Kamaalii? Muktaar aboo hin qalladini na himi maal taatee? Maal goottaree ishii mallayni fedhe yoo bade si boochisa? Kiyya kanumaatu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota kiyya akkam nagaa fayyaa jirtu isin jecha. An jira galata rabbi. Yoo har'a maal qabattee nu dhufte jechuun keessan dhulu addaan bannee jirrallee samuuna bii jira waan tokko tokkoof. Innaa hordoftoota kabajamtoota keenya har'a waan kolfaa wayii yoo waan kolfaatillee miti appilikeeshiina infinity yaasan hin beekanii infinity san anillee keessa jira yoo caaftuu quba qabu anis keessa jira mallaqa seenee jira garuu amma baddee jirti itti himne caaltutti dura itti himne amma isiin gabbaati bu'a maal taatee naan jette akkatti mallaqa infinity na nyaatte jedhani mi waan isiin jette wajjumaa laaltaa garuu birriin aseen illee dhugaa dubbachuu birrii isiin kaa'atteen seene birrii isiiti asumaan itti himaa hordoftoota kabajamtoota kiyya hagammaa itti himne wanti immoo baddee yoo birrii xiqqoodha. Akkasi innaa hordoftootaaf kabajamtoota keenyaa waan caaltuun jettu wajjumaan laalaa geessin deebitutti wajjin tura. Bu'aan callisee inni jedhe bu'aa maal taatee jedhe akkatti mallaqa narraa fudhatanii ni jedhan maaltu sirraa fudhate waan quba qabdi TikTok irratti waan deemu kan yoo waan kana kan keessa jiraaf keessa jiraachuu hin beektu malee quba qabdi innaa asumaan itti himuu fi keessa biraa killee asumaan akka mallaqni isii badeellee itti himuu fi isinii jedha. Warroonni akka kiyyaa yookiin keessa jirtanillee warroonni akka kiyyaa yaatamtanillee rabbi isin haa sabbaxiisu. Asumaan isin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyyaa innaa namoota hedduutu mallaqa guddaa yoo mallaqa baay'ee itti galchee saamamee kan bajaajii gurguree itti galchee jira kan mana gurguree itti galchee jira yoo baay'ee nama gaddisiisa asumaan jechuudha. Inni haala isin deebitetti afaan tura amma kaameraan dhaaba booda isin deebite wal dubbisa. Muktaar. Muktaar. Maal taate? Maal taate? Maal taate? Bu'aa jirta moo si moo taphataa? Waan hin ta'in jira. Maal taate na himi? Mallaqa gosa. Mallaqa gadi. Hin qalladhimmaa. Mallaqa balisa. Kamaali? Kan kennu. Mallaqa eenyuuf bade? Muktaar. Mallaqa nyaata. Mallaqa nyaatamee na nyaatame. Kamaali? Muktaar aboo hin qalladini na himi maal taatee? Maal goottaree ishii mallaqni fedhe yoo bade si boochisa? Kiyya. Kanumaatu. Eessa badere? Mallaqa waan nutti goote waan appilikeeshinii infinity bee. Bal'isa mallaqa nama nyaatu baliyaa. Inna keetiire kana mamaa si galchere? Anillee keessa jira sitti namni buteera. Yoomi? Tura walitti buteera. Wallahi dhuguma. Ay maal ta'aa jirtanii Muktaar dhuguma na himi. Wallahi dhuguma meeqa keessa jira. Mallaqa osoo sitti namni itti galchu. Mallaqa hanga. Keessa birrii guddaa. Inna maa gootare mallaqni yoo badeen deebi'a yoom seente hin Akka nutti hin boone. Maa amma dura seenu hin jenne haraam hin jenne waan hin seenetti kaatee hin seenu jettee duuba hin deebine. An seene kan sitti mataraa jettee na didee naan seene. Mallaqa. Yoom seente iyyuu hin dhageenye bara. An quba qaba ishii na himte. Sitti nimne seenee amma mallaqni bareeda. Nyaatamte ma. 50,000 itti naqe. Birriin illee birriin ta'e naqatu. Anna maaf maa itti naqxe murtaadha ishee ammallee maa wantoonni bayee wayii deebi'ee itti naqxe duraallee si himee ture. Si himee ammallee itti naqxe. Naari. Birrii kaa'am maal itti naqxe ishee 50,000 isaa? Kan ta'e taatu nama laatan. Maal fuun hin jenne murtaadha? Kun inni mana 50,000 itti naqxe kuma meeqa ba'a kuma 100 fi wayi 200 sii ba'a jedhan jira 200,000 fi maaltu baay'anii ani itti naqee achumaan booda nama isin badde maal gochuu danda'u. Nama kottaree eegumani badin badu. Birrii nama Deemu kaa waan bade tokko jennee maa kotta. Maal goota maal 50,000 qalliidha. Qalbii haa ta'uu baatu wanni bade badee muree yaa tarsee harka iyyuu sula fudhatanii hanga sumaa bade. Sun harka fudhatanii wayyo sun harka fudhatanii. Guutulleen baddi kaa bakka dhiisi osoo beektu shakkii maal itti naqxee yoo sanillee amantiin qabu bara waan kun beekaa. Amantiin akkamitti qabu ijoolleen irraa nyaataa turte baraan anummaan seenee nan badde malee. Ka duranii kaa seentee wayii si beekaa ammallee namoonni aarii namni waan kanaa ol baasetti seenee nyaatamu hin jiru maal namni. Dhalta namaati kamaan. Waa meeqa gurguramee Amma abbaan sun na nyaate na nyaate seenee na jette durii teesse itti naqan birrii mataa teesse. Rakkoon qabu birriin kenname wayii kana maal. Amma dhiisi bakka cinqin nurraa moo wanni badde badde bakka amma namni kaa 100,000 200,000 300,000tti naqanii badee hin jiru moo namumaan sunu. Qo'aati birriif jettee maa akkana taata duraanuu akkana. Akkamitti akkana taane birrii? Duraan birriif fedhe yoo badeen dubbattaa muktaa. Birrii ana amma akkatti meeshaa fuudhee birrii qabu meeshaa fuudhee see kana see. Nan kennin hin barbaadu. Adda maal gochuu? Simaa beekaa itti falfalee dura. Maal? Wanti tun itti naqee jaa turte mana itti naqee. Itti naqin dhiisne dhiisne kaayyoo isa walii galee dhiisne eegas booda ati waan taate hin beeku. Yoo mun naqxee Ture guyyaa 10 ga'eera. Guyyaa 10 sila birriin arrabaatti. Hin kolfitaa mul'e. Maal kolfu? Ati booya hin kolfa garuu. Wallah billahi dhugumaan soba Maaliif seeta. booda soban see'u bakka itti naqxe itti naqxee mere. Battee kan birrii fudhatanii badanii akkam? Haa badduu birri maa miti waan kana olii dur dhaba namni bara. Qaamuuf cinqiteen deebi'a ree. Cinqiteen deebi'a. Osoo itti naquu baadhe waan naqaa akkuma ati jettan si wayya. Bakka dhiisi qaama gaabbii maayii miti gisee sanitti yaadudha malee. Nama qallaalii miti bara namni nyaata. Namni barka 100,000 300,000 200,000tti naqee nyaatan jiru. Hattuu isaan. Bakka dhiisi aboon cinqamee nama biraa dhiisi bakka. Maali hin jedhaa? Ganzaba qalbii si fakkaata. Akkana ta'aa oolteef si deebi'ee aaree Ni nyaata akkamitti nyaata? Aarii qaba of keessa aarii malee kanatti nutti hin boo'in. Maal jechuudha? Wannan fayyaa qabaachuudha bira 50,000. 50 irraa. Hanga mi'a nama fayyaa qabutti ni deebistama. Nama maraafuu birriin tan ta'e jechuu sitti mul'ata. Tiyya taatee deegaa tokkummaa murtaadha adda qabna. Taatee taatee san qaba taatee. Nama rakkoo qabaree. Birriin maal jedhama kan ta'e. Dantaadha bakka dantaadha jedhee. Maraafuu. Hin aaran bichaa. Viidiyoo illee waraabaa jiru. Wallah asuma sitti himu viidiyoo. Viidiyoo maa waraabdaree maal taata? Wallahi sobda hin sobda. Wallahi. Eega viidiyoo waraabdee sobda. Wallahi billahi dhuguma sobaa miti itti. Viidiyoo erga waraabdee sobda. Imimmaan illee hin buusne ammas immoo. Wallahi billahi dhuguma. Akkana itti imimmaan hin buustu. Ati sobseetan wallahi billahi dhuguma ka'e itti naqe. Maa waraabde viidiyoo? Ay asuma viidiyoo gadhiisan viidiyoo asuma laala viidiyoo maan kunillee 50,000 sii qaba. Viidiyoo kan laala fi share godhaa. Wallahi billahi dhuguma hordoftoota hordoftoota kenna asuma wanni isinitti himuu barbaade ani itti naqe guyyaa meeqa ka guyyaa 15 ni beeka warri waan san qabu jechuudha. Itti naqee jira sila ka guyyaa 15n ba'u san 50,000 itti naqee osoo guyyaan hin gahin wanti achuma puh jettee baddee asumaan birrii Dhoistee na warri jaartii dhoistanii waa dalagdan akkana wanni hundi keessan bada. Wallahi waan na dhoistee malee sana si baate turte. Wallahi saniif himi. Wanti hunduma baddee hordoftoota garuu dhugaa dubbachuuf gizee awwalaa isitti himee jira hin seenin naan jette isiin irra dubbatee na zim jedheetuma. Namni akkatti nama alaa malee wanti na itti na naqe nama birrii irraa fudhatan qabatama nama birrii irraa nyaataa ture. Ana asumaan baddee ana asumaan immoo isitti himee viidiyoo dalagee viidiyoo kanallee asumaan warroonni baay'ee namoota baay'eedha namni nyaatamu jechuudha. Warri irraa argatee guutuu geemii masanyi akka geemiiti bara. Ka irraa argatanillee guutuu 200,000 ka argatanitti deebisanii achumaan. Ee, ni shawwadamu. Wanti nama shawwada, fakkeenyaaf gisee waraa 15,000 yoo itti naqxe 52,000 si ba'a. Ammallee immoo abbaa 200,000 fudhate jettee 50,000 sanillee itti naqxa. Akkasitti namni irraa fayyadamne akkasuma badee sijjammar wanti tun duraanuu haraam ta'uu Haraam hin jenne. Akka waan Haraam jedheen hin gadi na dhoyseetti galchee. Asumaan viidiyoo kana share, subscribe, like godhaa jecha. Ani kolfaa jiran akka maal ta'a? 50,000 xiyya garaan na naatu waan jira garuu. Na viidiyoon kun siyaa qabu. Birrillee wallahi dhugaa dubbachuu beeksiiti. Warroota nama bajaajii gurguree seenee beeka. Nama bajaajii gurguree seenee sanuu dubartiidha. Bajaajii gurgurtee seente. Allahumma salli taate. Innaa hordoftoota kabajamtoota keenya kanuma viidiyoo waraabee. Innaa hordoftoota kabajamtoota keenya warra akka kiyya taatanillee sabrii. Sabrii guddoo Rabbi isin haa kennu, warri akka Muktaar taatanillee namni kanaa ol nyaatame illee wallaahi. Rabbi barbaadamu deebuu dandeetti dhise. Maal jechuu barbaade, warroonni viidiyoo kana laaltan waa hedduu jira. Wanni social media irraa, online irraa birrii dalagan minaamina jedhanii cabarbaru waa hedduu cufame jechuudha. Kana qofa illee osoo hin ta'in waan baay'ee ta'a, kalkulee tokkii maal waa hedduu jira. Deemta jedhanii Dogongortanii hin cabarbaramina, kunniin uummata hattuudha. Isiniin jedha ani yaa'u. Har'aaf malee boru isinii galti. Maaliif galti akkam Boru boru? isinii galti. Boru akkam? Guyyaa qiyaamaa isinii Kuni bara ofii seenanii bara guyyaa qiyaamaa kun dilillee qabu na fakkaate. galti. Maaliif hin qabne? Hin qaba Ofii wallaahi. barbaadanii kennaniif. Hin qaba dhisi. Innaa hin cabarbaramina, hin shawwadamina ishee. Shawwadamtanii birrii akkana isinii goona isin jedhanii isinitti naqinaa hin takkaa iftamaa. Tatarti tartee ta hafteefu amma booda nama mari'attu malee waan takka hin Rabbi sabrii godhin. si haa kennu, birrii kumatti dandeetta. Ati waan takka hin godhin. Isiin YouTube irraa walitti kuusattee kuusattee kaatte maaliin godhu edda silaa birrii isaa? Si bannaati. Ni mudhiise amma ishee miidha. Ennaa akkasii ani garuu kolfumaan du'e homaa miti. Asumaan viidiyoo kana isin waraabee hoo. Like, subscribe godhaa. Viidiyoon maan kun waan viidiyoon kun dalagamu YouTube isitti irratti sababni viidiyoo gadi hin dhiifneef diqqoo AdSense qayyarame ji'a 3f. Amma booda garuu deebi'ee jira. Itoophiyaatti deebifatuu fi saniif viidiyoo YouTube kiyya irra gad dhiifna. Waan viidiyoon kun dalagu malee ni keeti. Innaan akkasii. Sii kennee jira. Akkanuma dalagee dalagee viidiyoo dalagee dalagee sii kafaluuf waraabe. Innaa asumaa warri birrii guddaan isin irraa nyaatame malee homaa miti. Addunyaan munaffisii argitu danfisii dhabdu gad cal'iseedha. Innaa Rabbi sabrii isin haa kennu. Waan akkanaatiin immoo cabarbaramina. Waan tokko haga addaan baafatanitti hin seeninaa isiniin jechuu barbaadeeti. Asumaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal si dhagame yeroo ati rifatte? Amtuu natti hin dhagaye. Ansi kolfaa jira iyyuu bara an soba soba jedhaa ture garuu Wallahi ka birriin billahi. amannee Ammallee immoo ammoo biraan keessatti wallahi dhuguma birrii kafalee seenee jira. Birriin teennallee baddee jirti. Mumkin deebi'uu dandeetti hin deebitu amma garuu wanti badee jira. Deebitu iyyuu hin fudhannoo bu'uuf nutti haftu dhisi. Maa Mee imimmaan buusin garuu. An aaree jira. Har'aa miti bara amma sitti malee wanti kabade guyyaa 3 ga'e. Walla. Wallahi guyyaa 3 ga'e. Baddee TikTok irra ka oofan argeera bee hundaa TikTok iyyuu irra. ilaalan waan ati seentu seenee isaantu gara na nyaataa ture iyyuu. Innaa akkasii asumaan assalaamu alaikum warahmatullahi isiniin jira. Hordoftoota kabajamtoota. Bye bye.